Yoo harka fuunii akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan ilaalaa jirtan kun Finfinnee Integrated Broadcasting oduuf odeeffannoo guyyaa har'aa isinitti miisaa fi fuula kaameraa duratti kan argamne Amboruu Mashii Waajii akkanuma lammoo waa'ee kiyya kan yeroo hunduma Lellisaa Alamuu gama ogummaa teknikaatii fi istiidiyoo keessatti nuti wataa kan nufaana tura ammoo Lammii Solomoon waliin jira. Oduuf odeeffannoon keenya dhimmoota waqtaa irratti xiyyeeffata akkuma isin kana dura beektanudha. Adalle waan waqtaawota hanqabannee dhumneeti jira. Lellisa waan sibira jiru itti kiyanneeti achi ammoo kana bira jiru daawwattoota keenyatti himnamaan jira sibira. Egaa oduuf odeeffannoo keenyaan akkuma tuqaaste waa hedduudha kan daawwattoota keenya biraan geenyu torbee akkasuma guyyaa guyyaatiin waa'ee keenya biraan illee oduuf odeeffannoo karaa Finfinnee Integrated Broadcasting kan daawwattoota keenya biraan geenyu odeeffannoo waqtaawaadha. Daawwattoonni keenya sabdii isaanii nurratti gataniiti kan isaan jiran gamaa hundaanuu. Kan ammoo imaanaa daawwattoota keenya yerootti abdii taanee odeeffannoowwan waqtaawaa biraan gahuutti amanamoo taaneeti kan nuti jirru. Kanan egaa dhimma COVID ka biyya keessaa irratti waa erga jejjennee booddee garuu biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa jechuudha adoolessa 23 sanbata darbe jechuudha. Hoteela Ililli Internationalitti sirna beekamtii kennu geggeesseeti kan inni jiru. Anis bakka sanatti argame dhimma sana yookaan immoo sagantaa sana hordofeeti kan jiru. Sanas beekamtii inni laatee namoota to'annootii fi eegumsa weerara koronaa vaayirasii akka addunyaatti dhufee addunyaarraa gara Itoophiyaa taree Itoophiyaarraa immoo Oromiyaa keessa magaalaa Adaamaatti akka inni jalqaba argame. Sana fuulleeffachuudhaaf ogeessonni fayyaa akkasumas seektoroonni fayyaa ciminaan haga lubbuu wareeguutti tumsa taasisaatii turaniif biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa sagantaa beekamtii kennuu qopheesseetii ture. Sana irratti argamnee dhimma sana kan bal'isnee daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a jechuudha. Dhimma kana bal'inaan waan qabanneef na bira kan jiru kanuma kasi biratti hafe biraan geenyee gadi fageessinee irratti kan dubbannu ta'a jecha. Hayyee odeeffannoo kana irra jennee kan irratti dubbannu ta'a gara biyya alaalee yoo deemne immoo biyyootuma Afrikaa keessa deddeebina guyyaa kana dhimma maalii irratti kan haasofnu ta'a maalii keessatti fonqolchi mootummaa godhamee akka ture beekamaadhaan ministeera muummee biyyattiiti jechuudhaan Koloneel Asmii Goyitaan aangoo qabatee akka ture beekamaadha isarratti yaaliin ajjeechaa gaggeeffameeti kan ture namni yaalii ajjeechaa san raawwate ammoo sekuriitiin koloneelicha eegan ajjeesanii akka jiran odeeffannoo qabna kun immoo gara Tuniziyaatti ol baana gara kaaba Afrikaa kanatti Tuniziyaan biyyoota waggoota gara 10 kanaaf fincilli diddaa uummataa keessatti dagaagaa turedha. Biyya diinagdeen akka malee gabbuutee rakkoo hawaasa diinagdeetiif saaxilamaa turte keessaa isii tokkodha. Rakkoon Tuniziyaa irraa ka'ee gara biyyoota Arabaa hedduutti bal'atee biyyoota Arabaa waliin dhahee akka ture ni yaadanna waggoota 10 dura jechuudha. Amma ammoo ammallee irra deebiidhaan hokkorri uummataa ka'uudhaan ministeera muummee biyyattii aangoorra ari'amanii pirezidaantiin biyyattii anatu biyya hoggana jechuudhaan uummata waliin hiriira bahee Tijjira kanarratti bal'inaan kan waliin haasofnu ta'a kan biyya keessaa irraa itti kennan COVID-19 akkuma kaafte nama rakkisaa ture nama akka malee ammayyuu lammiilee biyyattii kaga 4,000 caalan Itoophiyaa keessaa dhabamanii kan jirani isaan keessaa immoo Oromiyaa keessatti namoonni laayyoon ta'anii akka dhumatanii jiran hin beekama COVID-19 kanaan akkuma kaafte jalqaba Oromiyaa keessa magaalaa Adaamaa keessatti dhukkubni kun kan argame waajirri aadaa fi waajirri fayyaa Oromiyaa jechuudha akkuma kaaftee turte qaamolee ittisa dhibee COVID-19 irratti hojjetan jedhee itti amaneef beekamtii kennee warra yaalarra jiranii nama yaalaa jiranii lubbuun isaanii darbarte ogeeyyii fayyaatiif immoo yaadannoo sammuu godhee akka jiru atisuutu deebinatti fakkaata hoteela Lelliitti Finfinneetti beekamtii kenname san irratti waan dhagame yookiin waan haasamee daawwattoota keenya biraan geenna. Egaa ka'umsa isaatirraa jalqabee weerarri koronaa vaayirasii Chaayinaa magaalaa Wuhan keessattidha kan inni ka'umsa isaa godhatee addunyaa kana to'annoo mataa isaatii jala galfatee dhaabbileen fayyaa adda addaas haa ta'u kanneen nama dhuunfaa miti mootummaa dhaabbileen fayyaa mootummaa ka addunyaa kanarratti golee hundaarratti argaman humnootii warri qaban biyya kanarratti wallaansoo weerara koronaa vaayirasiidhaan wal qabaa turan injifachuu hin dandeenye. Kanaanis weerarri koronaa vaayirasii kun ajjeesaa lubbuu jedhamuudhaan waraana addunyaa tokkoffaa wajjin wal maddii qabameeti kan inni ture jechuudha. Sanaa olis immoo lubbuu ajjeesuuf balleessuu irratti kan fuulleffataatiif jirudha. Egaa magaalaa Chaayinaa irraa jalqabee gara Itoophiyaa gaafa imalu namicha lammii Jaappaan tokko irrattidha kan inni Itoophiyaa keessatti argame. Sanii wal qabatee ammoo Itoophiyaa keessatti ministeera fayyaa deetaa ministeera akkasumas immoo buufataalee fayyaa naannoo akka gandaatti jiraniini naasuu fi raafama guddaa keessa galaniitti hoogganoonni mootummaa jechuudha kana akkamittiin to'achuu dandeenya Itoophiyaa biyya hiyyeettii akkasumas biyya of eeggannoon hin jirre kana keessatti ka jiru sodaa guddaadha kan keessa seenaniitu turanii lammiileen biyyattii illee raafama guddaatti dhidhimaniiti kan isaan turanii haa ta'uti malee garuu Itoophiyaa keessatti gargaarsa rabbiitiin haga yaaddessaa ta'e ittiin geejne biyyoota
Afrikaa kanneen ollaa Itoophiyaa ta'an hedduu miidheeti kan inni ture. Egaa waan Itoophiyaa irraa waa hedduu dubbachuu ni dandeenya garuu gara Itoophiyaatti dhimma keenyatti seennee yoo dubbannu ammoo dhimmi nuti irratti fuulleeffanneeti jiru biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa ittisa COVID-19 fi akkasumas immoo to'annoo COVID-19 kanarratti ogeessota fayyaa seektoroota fayyaa keessa warran jiran gubbaadhaa haga gadiitti kanneen jiranii dhibee kana dandeenyeetti miti kan ittisne yookaanis immoo haga nu yaaddessinee irraa aanneeti jira jechuudhaan sirna beekamtii kennuuti kan inni taasise jechuudha. Kanaanis ammoo Oromiyaa keessatti jechuudha dhaabbileen barnootaa akkasumas immoo ogeessonni fayyaa dhuunfaa namoonni dhuunfaadhaan illee dureessonni yookaan daldaltoonni hoteela isaanii rizoortiiwwan garaagaraa haga kennuutti ga'aniiti. Hoteelli gurguddaan ciisicha kutaa to'annoo koronaa vaayirasii ta'eeti kan inni ture. Namoota kana hedduu galateeffateeti kan inni jiru biiroon eegumsa fayyaa jechuudha. Kanaanis achumaan akkuma achi deemee hordofe irratti Dr. Mangistuu Baqqalaa dura ta'an yookaan immoo hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa jechuudha. Achirratti haasaa taasisaatii turanii haasaa taasisan keessatti waa hedduu dubbataniitu. Akkuma beekamu nullee waggaa guutuu waggaa lammaffaasaa qabateetu jira koronaa vaayirasiin jechuudha. Miidiyaan keenya FIB dhimma kana irratti gadi fageenyuudhaan hubannoo hawaasaa cimsuu wantoota garaagaraa abdeet ta'an uummata biraan ga'uu irratti fuulleeffateeti kan isaan ture. Kanaanis immoo miidiyaalee keessaa nu galateeffataniiti kan isaan jiran jechuudha. Gama biraatiin yoo kan ilaallu ta'e haga ammaatti COVID-19 kun yookaan weerarri koronaa vaayirasii qorannoo sanuudha kan jennu kana qorannoo laaboraatoorii kan geggeesse biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa jechuudha. Namoota 300 fi 32 fi 190 ta'anii haga adoolessa 23 guyyaa isaan beekamtii kennan sanaatti qorachuu dandeetti kan inni jiru jechuudha. Sana keessaati namoota 39,359tu koronaa vaayirasiidhaan qabameeti kan ture jechuudha. Kun lakkoofsa guddaa miti. haa ta'uutii garuu namoota 39,359 keessaati namoota 38,578tu dhibee kanarraa guutummaan guutuutti Oromiyaa keessatti dandamatee nagaadhaan maatii isaaniitti deebi'ee gara hojii irraa dhibee kanaan qabamanii ittifamanii turanitti deebi'an jechuudha. Kana jechuun dhibbentaa 98 yookaan 99 wayitu dhibee kanarraa dandamatee jechuudha. Kanas immoo kunuunsa ogeessonni fayyaa seektoroonni fayyaa Oromiyaa keessa jiran taasisaniitii fi akkasumas dhaabbileen barnoota olaanoo taasisan ta'uu isaaniiti kan Dr. Mangistuun dubbatan jechuudha. Kanaanis egaa Oromiyaa keessatti agaa hundumaa irratti dhiibbaa geessisuudhaan rakkina achi buluudhaan daadhannoowwan an ogeessa fayyaati mana ooluu hin qabu jechuudhaan yeroo waan hundumtuu manatti cufamee mana turetti daldalli yeroo dhaabbatetti manneen barnootaa yeroo cufamanitti an ogeessa fayyaati mana ooluu hin qabu jechuudhaan ogeessonni fayyaa buufata fayyaa hospitaala fayyaa dhaabbilee fayyaa garaagaraa irratti hirmaachuudhaan lubbuu namaa baraaruu irratti aarsaa of taasisaatii turanii sana galateeffachuudhaan egaa beekamtii qophaa'e kanaanii namoonni lubbuudhaan darban ammoo namoota 593 qofa ta'uu xiqqoo bicuu kataati sadarkaa Oromiyaatti kata'eedha. Kana jechuun ogeessonni fayyaa akkasumas seektoroonni fayyaa Oromiyaa gahee isaan baatan gahee guddaa ta'uu irrattidha kan dubbatame. Kanaanis seektara fayyaa gaafa jennu akkuma namuu beeku ambulaansii warra oofan irraa kaasee akkasumas immoo namoota qulqulleessitoota buufata fayyaa keessa jiran irraa kaasee wantoota xiqqaadhaa haga guddaatti jiran irraa kaaseeti kan isaan galateeffatanii. Akkuma beekamu Yuunivarsiitii Amboo sanarraa dubbachuu dandeenya tattaaffiin taasisaatii ture Yuunivarsiitii Jimmaa akkasumas Yuunivarsiitii Salaalee Yuunivarsiitii Wallaggaa Yuunivarsiitiileen Oromiyaa keessa jiran tattaaffiitii fi kaka'umsisaan to'annoo kanaaf taasisaa turan olaanaa ta'uudha kan dubbatame. Sanaanis Yuunivarsiitiiwwanis gama mataa isaaniitiin beekamtiin kennameefiiti kan inni jiru. Kanas Yuunivarsiitiiwwan Wallaggaa Yuunivarsiitiin Dagalgalaa bulchaan Wallaggaa Yuunivarsiitii jechuudha pirezidaantii isaa kan Yuunivarsiitii bulchaa jiru ibsan gara peejii feesbuukii isaanii ibsaniin beekamtii kun kennamuu fi isaatti gammadaniiti kan isaan ibsanii. Kanaanis biiroon eegumsa fayyaa dhaabbilee barnoota olaanoo hawaasa isaaniitti aantummaa agarsiisanii qorannoo kana taasisuudhaan keessattuu qorannoo laaboraatoorii geggeessuudhaan hospitaala riferaalaa kanneen qaban kan Wallaggaa Yuunivarsiitii kan Amboo Yuunivarsiitii akkasumas kan Jimmaa Yuunivarsiitii dhaabbilee fayyaa waliin ta'uudhaan gumaacha isaan taasisan guddaa ta'uudha kan dubbatame. Kanaan egaa oduu keenya galgalaa irratti dhimma kana bal'inaan sirna jira ture qabannee kan dhiyaannu ta'uu keenya sumaa waadaa kan qabu. Ayyee akkuma ati kaafte waan kana ofirraa qolatu irratti uummanni biyyatti akka malee rifatee ture keessaayyuu walitti dhufeenyi akka adda citu karaa dhaabbata fayyaa addunyaatiin namoonni akka walitti dhufeenya isaanii akka hir'isan lookdaawun akka godhan gara manaatti akka deebi'an wantoonni akkasii yeroo gabaafamaa turanitti namoonni saayikooloojiidhaan illee miidhamaa turan maatiin haga wallagachuu I think naannoo ji'a 8 yookiin gara waggaa tokkootti namni haga amma harka wal nagaa wal harka qabee wal nagaan fuudhee akka jiru tilmaamamuun hin danda'amu.
keessaayyuu nagee harka gaafachuun kun karaa waan raanfatamuutti ta'ee ture namoota walirra fagaachuu maatii wal gaafachuu dhiisuun kunniin nama rifachiiseeti kan inni ture. Dhugaadha kanarratti firrillee fira awwaaluun wayita dadhabameetti naasuu safuun uumamaa yeroo cabeettiidha kan inni ture. Safuun uumamaa cabee ture keessaayyuu bisaan harka innaa dhiqatan saamunaaf bisaan namoonni ollaarraa walitti ba'anii wal gargaarsa jabaatee ture namoota hin qabneef dhaqanii kennu keessaayyuu haga xaaliyaan akkas dhukkeen irraa kaatee duuba namni yeroo jalqabaatiif biyya akka xaaliyaan rukutamte hin jiru akkuma xaaliyaan akkasitti rukutamte namni haga lammiileen xaaliyaan baanii maallaqa isaanii yeroo karaarra facaasuu jalqaban abbootiin qabeenyaa biyya keessa jiran warri duraan maallaqa isaanii buqanii irra taa'aa turanillee hoteelota isaanii gurguddoo gara kennuutti akkanuma lammoo namoonni qabeenyaaf iddoo akka hin qabne qabeenya faayidaa akka hin qabne kun dhiiraa jabaadha dhiiraa addunyaa sodaachisu dhiiraa qabeenyi namanittisne dhiiraa beekumsi namanittisne jechuudhaan addunyaan hin tuffatamte baay'ee COVID-19 addunyaan tuffatamte addunyaan misaayilota gurguddoo baalaastikii misaayilii kan ibidda tufan gurguddoo walitti qoqqolaansuudhaan warra akka Ameerikaatiif warri akka Iraan kun faati warri Israa'el dabar biyyoonni gurguddoon nuti fagaannee jira biyyoota addunyaa kana fakkeenyaaf Kooriyaan kaabaa jechuudha biyya oddola kee jirtu kana fuudhee bisaan galaana cinaasii jiru kana jala dabarsachuudhaan yeroo jechoota jajjaboo walitti dubbataa turantu ture garuu faayidaa akka hin qabne dandeettiin addunyaan hin qaba jettu waanuma vaayirasii ilaan mudhane diqqattii saniin akka kuftu humni rabbi akka caalu addunyaan hedduun amantee gargaarsi godhamaa ture yuunivarsiitiileen gurguddoon keessaayyuu yuunivarsiitiin Oromiyaa keessa jiran kanneen akka Haramaa yuunivarsiitii, Bulee Horaa yuunivarsiitii, Amboo, Madda Walaabuu, Wallaggaa, Jimmaa, yuunivarsiitii Salaalee yuunivarsiitiin Oromiyaa keessa jiran dhaabbileen barnoota olaanoo kun teekinooloojii ciccimaa kan aduu nami harkaan bisaan saamunas harkaan aduun tunne irra jitanii qofa haala salphaa ta'een akkaataa COVID-19 ittisuu danda'uun akka namoonni itti fayyadaman teekinooloojiiwwan hedduu kalaquu irratti illee gahee isaanii gahee akka dhaabbilee barnoota guddaa olaanootti waan hojjetan hedduu qabu. Akkuma kaaftee turte hordoftee turte dhimmicha kanallee biiroon fayyaa Oromiyaa namoota dhaabbilee barnootaa kanaa fi namoota gurguddoo hoteela isaanii kennuudhaan gargaarsa adda addaa godhan konkolaataa kennuudhaan barattoota yuunivarsiitii barattoonni manatti akka barataniif immoo teekinooloojii adda appilikeeshinoota adda addaa warra kalaqan kana fa'aallee akka galateeffatate hordoftee turte odeeffannoo kennaa kan gama kanaan jiru asuma irratti dhaabnee gara Afrikaatti yoo darbine waa'ee dhimma maaliitti jalqaba irra kaafnee turre. Dhimma maaliitiin wal qabatu irratti akkuma beekamu koloneel Asmii Goyitaan aangoo biyyattii fonqolchaan qabatee akka turee fi biyyoonni dhiha Afrikaa kanneen akka ECOWAS warri ikoonomii yookiin dinagdee Afrikaa kana hoogganaa turan miseensummaa keessaa isaan ari'uu haga gamtaan Afrikaa miseensummaa keessaa isaan ari'uutii fi gamtaan Awurooppaa ibsa irratti baasutti dhaqqabdee turte gaafa koloneel Asmii Goyitaan aangoo qabatu gaafa ayyaana Idil Adhaa akka addunyaatti uummanni fi hawaasni musliimaa baay'ee kabaju yaaliin ajjechaa irratti godhameeti kan ture koloneel Asmii Goyitaan irratti aangoo qabateen asitti yaalii ajjechaa isaan irratti godhame san hordofuun immoo haasawanii isaan godhanii turan gaafaatti addunyaatti ol baatu gaafaatti nama caaltee mul'attu gaafaatti hoogganaa taa'uuf dhuftu qaamni faayidaa'uu sirraan buufanne tokko beekamtuma sirraa argachuuf illee jecha si ajjeesuuf yaaliin godhu jira jechuudhaan dubbiin isaan dubbatame kan yaadatamudha. Kanarratti waan baay'ee kaasuu dandeenya. Afrikaa keessatti aangoon akkamittiin akka walitti daddarbaatii jiru safuunii fi safeeffannaan siyaasa Afrikaa keessaa hagam nuffisiisaaf jibbisiisaa akka ta'edha. Lubbuu namaatiif sodaa dhabuutii fi akkasuma wantoonni daran mul'atan dhimma waan baay'ee kaasuu dandeenya. Tuuniziyaadhaan kan wal qabates dhimmuma kana kan walitti dhiyaatudha. Haa ta'uuti egaa akkuma tammoo kaastee qondaalli waraanaa jabaa akka ture egaa Asmii Goyitaan waggaa darbeedha kan inni aangoo biyyattii humnaan raasee aangoo biyyattii teessuma isaa tolfatee irra taa'uu danda'e. Haa ta'uuti malee garuu akkuma addunyaa kanarratti ayyaanni Idil Adhaa torban darbee kabajameeti kan inni ture sanarratti masgiida guddaa keessattidha kan yaaliin waraansaa irratti gaggeeffameeti ture. Humnooti nageenyaa yookaan immoo sikuriitii warri isa eegan to'annoo jala nama isa waraanuudhaaf ture sana galchaniiti turanii. Namni kun eenyummaan isaa hin beekamne jedha ibsa ganama kana baaseen jechuudha mootummaan gamasii waan dhimma namicha waraanuudhaaf fuulleffate kana hoggaa baasu reebichi guddaan irratti dhaanamamee ka miidhame ta'uu danda'a akkasumas wayi meeshaa waraanaan du'uu danda'a yookiin bakka qabametti rakkoon garaa isarra ga'uu danda'a. Haa ta'uti garuu harka poolisiitti to'atamee kan turedha kan jiru. Ganama kana garuu namni kun akka du'edha kan Afrikaan Times faa BBC faa gabaasaati turanii. Sababa maaliitiin akka du'es wanti ibsamee hin jiru. Haa ta'uti malee garuu dhukkubsatee osoo jiru
hospitaalatti geessamee hospitaalattidha kan inni du'e jechuudhaan mootummaan biyyattii ibsa ganama kana baaseen mirkaneesseeti kan inni jiru. Haa ta'u hagam dhugaadha kan jedhu kan nama yaaddessuudha. Garuu namni kun immoo du'aatiinsaa waan salphaa ta'ee ilaalamuu danda'a. Garuu eenyummaan nama kanaa akkamittiin baramuu dadhabame kan jedhus immoo ija'oota gaazexeessitoota addunyaa jalaa dhokachuu hin danda'u. Garuu yeroo ammaa kanatti biyyi tokko iccitii mataa isheetii waan tokko dhoksuudhaaf waa hundumaa nama jalaa dhoksuu dandeessi yeroodhaa fi haa ta'uutii garuu eenyummaan nama kanaa eenyu akka ta'e gammaatti hin baramin jiraachuun isaa gaaffiidha. Garuu akka ajjeefamedha akka du'edha kan gabaafame yoo namni tokko yoo ajjeefame jedhameeti kan gabaafamu garuu gabaasa kanarratti Afrikaan akka gabaasetti akka du'edha kan gabaase. Keessayyuu maaliin rakkoo walxaxaa siyaasaa keessa turte bara faranjoota 2012 irraa kaasee rakkoo cimaa keessa akka turte beekamaadha. Dhuma bara 2020 keessa ammoo baatii Augustii jechuudha 18tti Ibrahim Babukar Keeyitaan aangoo irraa kaafamanii addee isaaniitti immoo akkanumaan yeroo dheeraaf duwwaa turte garuu dhumarra immoo anatu muummicha ministeera biyya kanaati jechuudhaan Koloneel Asmii Goyitaan waraana biyyattii aduma dhiibbaan garaagaraa irratti godhamaa jirullee paarlamaan biyyattii jechuudha kan seerummaadhaan ijaarame jedhamee hamatamaa ture sunuyyuu mirkaneessee aangoo isaa guutuutti kennee fi aangoon biyyattii kan booda Koloneel Asmii Goyitaatu qabata jechuudhaan raggaasanii turan gamtaa Afrikaa keessaa ari'amanii turan ECOWAS warra ollaa isaaniitti waliin dhaabbatan warra Economic Community of West African State jedhamuun beekamu san keessallee ari'amanii gabraatiin immoo gamtaa Afrikaa keessallee guufamanii Awurooppaa Yuuniyooniin immoo ibsa adda addaa irratti baasaa akka ture beekamaadha. Yuunaayitid Neeshinii dabalatee gochi fonqolcha aangoo raawwatamu sirrii akka hin taane irra deddeebiidhaan dhiibbaa garaagaraa maalirratti godhaa ture. Haa ta'u gurra cuqqaallatanii isaan yeroo ammaa kana aangoo irra kan isaan jirani yaalii ajjechaa irratti godhamaa ture saniinillee haasaa godhaniiti kan isaan turan Koloneel Asmii Goyitaan jechuudha. Yaalii ajjechaan irratti raawwatame kun gaafate wal mul'attu gaafate guddataatu gaafate hogganaataatu namoonni akkanumatti si balleessuudhaaf sirratti yaadu jechuudhaan kan inni dubbateetiin ture. Dhimmi isaanii kana asuma irratti cimnee gara Tuniziyaatti deemna. Sa'aatiin keenyallee waan deemaa jiru natti fakkaata. Gara Tuniziyaatti yoo ceene immoo Tuniziyaan waggoota 10 dura raafama siyaasaa guddaa keessa akka turte beekamaadha. Keessaayyuu yaadatta yoo ta'e fincila Arabootaa jechuudha. Arab Revolutionii achirraa kan ka'e namichi lammii Tuniziyaa aariidhaan gadi ba'anii beenzila ofirratti gad naqanii ibidda fitti qabsiisanii gubatanii akka dhumatan beekamaadha. Wanni kun gara biyyoota Arabaatti babal'atee Arab Uprisingif kaasuudhaan biyyooti Arabaa hedduun gatii hedduutti kafalan. Haa ta'uutii garuu biyyoota Arabaa kana keessatti yeroo baay'ee dimookiraasiin wanni jedhamu kun eksarsaasiin godhamu. Namoonni kanaan ittiin wal hoogganan fakkeenyaaf aangoo sanyummaadhaan sababa aangoo sanguunyaadhaan darbu waan akkasiitiin walitti fayyadamanii dimookiraasii gaafate kaaftu gaafa aangoon karaa filannoota hin gaggeeffamuuf gaafa jedhan Israa'el biyya teessan wararuuf deemti aadaa keessan maalummaa keessan sirna keessan cabsuuf deemte jechuudhaan abbootiin aangoo biyyoota Arabaa kun achitti hirkataniiti kan isaan lammiilee biyyattii gowwoomsaa turanii. Haa ta'uti garuu wanni lammiin Tuniziyaa hojjete sun biyyoota Arabaa kana hundatti qaxxaamurtee Arab Uprisingii lafarraa kaasuudhaan biyyoonni karaa dinagdeetiin karaa adda addaatiin gatii kaffalan malee sirni dimookiraasii biyyoota Arabaa hedduu keessatti eksarsaas akka godhamu haga tokko ilaalchi dimookiraasii fi biyyoonni Arabaa qaban akka jijjiiramuuf lammiileen biyyattii sirna abbootii irreetiin yookiin immoo warra dhalootaan aangoo rabbi nuu kenne jedhan saniin sammuu uummataa qabanii turan sun haga tokko akka addunyaatti lammiin biyya sanii addunyaatti akka mul'attu yaaliin tokko godhameeti kan inni jiru. Achirratti fincilli lammeessoo ka'ee jira. Sababoota fincila lammeessoo ittiin ka'e tokko sababa dhiibbaa COVID-19 mootummaan biyyattii hoogganuu dadhabe keessaa tokko akka ta'e odeeffanneeti kan jiru gabaasa miidiyaaleen adda addaa baasan irraa ati waan quba qabdoo jiraatti irraa. Saniin egaa akkuma jalqabayyuu kaasne waan koovidii addunyaa kanarratti dhiibbaan geessaatii jiru waan guddaadha. Ammas immoo Tuniziyaa keessatti egaa okkora cimaa kaasuudhaan muummeen ministeera biyyattii aangoorraa akka fonqolchamaniif sababa guddaa ta'eeti kan inni jiru. Hiriirri dho'e kun gara mormiitti jijjiiramuudhaan mormiin ta'e kun immoo fincilatti jijjiirame. Fincilli sun immoo waajjiraalee mootummaa gurguddoo seenuudhaan kompiitaroota caccabsuu akkasumas ammoo gubuu dabalatee waajjira masaraa mootummaa waajjira paartii biyyicha bulchuu itti seenuudhaan gubuu already hunduma isaa abiddatti qabsiisanii beenzilaan kan guutameen gubuu dabalatee okkora hamaadha kan gaggeeffame. Kun mootummaan aangoorra jiru tatamsa'ina koronaa vaayirasii ittisuu dadhabeeti jira. Akkasumas ammoo qaala'insa jireenyaa garmalee heddumateeti kan inni jiru. Kun immoo biyya keenya keessa jiraachuun qabu. Mootummaan ittisa koronaa vaayirasii itti jabaatee weerara kana ittisuudha qaba. Akkasumas ammoo qaala'insi jireenyaa
Tuniziyaa keessatti akka malee heddummachuudhaan lammiileen biyyattii waan nyaatan haga dhabanitti jireenyi garma akka Itoophiyaa keessatti mul'atu kanaan kan wal fakkaatu jechuudha. Saniin heddummatee hiriirri kun ni dho'ee dho'ees immoo hin hafne aangoo biyyattii qabateetii jiru muummee ministeera biyyattii aangoo irraa fonqolchu sadarkaa ga'eera jira. Sanaanis ammoo pirezidaantiitii fi muummee ministeera biyyattii gaawwaladdaadha akkuma sirna Itoophiyaan geggeessituudha kan isaan fayyadaman federaalizimii kanadhaani. Kanaan egaa pirezidaantiaalii kan isaan fayyadamaniif muummee ministeeraa akka amma aangoorraa buqqeetiin akka saala warqee kana ta'an immoo pirezidaantii ta'aniiti kan isaan jiranii. Muummicha ministeera biyyattii yeroo baay'ee itti waamni isaanii pirezidaantii biyyattiitiif waan ta'eef aangoorraa kaasanii pirezidaantiin biyyattii Haakiim Mecheechii aangoorraa kaasanii pirezidaantiin biyyattii kaayisiisaa jechuudha. Mormii uummataa kanatti makamanii magaalaa Tunis guddoo keessatti ba'anii yeroo isaan uummata waliin mormii dhageessanii argameeti kan jiru. Waan kun addunyaa kanarratti waan ta'e hin beeknedha waan taatee mul'ate hin beeknedha. Dhimma kanarratti mormitoonni Tuniziyaa keessa jiran dhimmi kun dhimma mootummaa fonqolchuutiin malee dhimma weerara koronaa vaayirasii ittisuu dhabuu fi ittisaa jiraachuu mootummaatii miti. Akkasumas dhimma qaala'insaa fi diinagdeetii miti. Kun dhimma mootummaa fonqolchuudha jechuudhaan hiriiraa fi okkora uummataa kana mormaniiti kan isaan jiran. San osoo ta'e mormitoota biyyoota biraa yoo fakkeenya fudhanne ammoo qaawwaawwan akkasitti fayyadamuudhaan mormitoonni yeroo garaagaraa okkora biraatti dabaluudhaan aangoo biyyattii of harka galfachuudha kan isaan itti dhamaani. Haa ta'uti garuu mormitoonni Tuniziyaa keessa jiran dhimmi kun fudhatama hin qabu jechuudhaan mormaniiti kan isaan jirani. Pirezidaantiin biyyattii gaa keessa hidhamu akkuma tamoo kaase mormii uummataatti dabalamanii uummata waliin hiriira dhoosuutii fi qaama badiiwwan dalagan kompiitara caccabsuu manneen gubuu waajjira paartii biyyattii bulchaa jirutti dabalamanii kanneen caccabanii fi humnootii hiriira irra jiranitti dabalamanii sagalee dhaadhannoowwan garaagaraa dhageessaati kan isaan turan jechuudha. Kun waa guddaadha waan safuu siyaasa biyyattii keessatti mul'atee hin beekne ta'uu haa ta'uti akkuma amma jalqaba kaasaatii turre gamtaan Afrikaa biyya kana jechuudha yeroo garaagaraatti qoqqobbiillee irra kaa'atii ture miseensummaa keessaa haqaatii kan inni ture. Hagayya bara 2019 natti fakkaata kan okkorri biyya addaa sana keessatti dhalateetii ture. Gamtaan Afrikaas akkasuma gamtaan Awurooppaa Tuniziyaa irra qoqqobbii adda addaa kaa'atii kan isaan turan jechuudha. Haa ta'uti garuu yeroo kanatti Tuniziyaan akkam taati laata kan jedhu ammoo oduuf odeeffannoo keenya biraatiin kan guyyaa boriisa ta'u waayillan keenya qopheeffatanii kan dhiyaatan ta'a. Haa ta'u garuu egaa muummee ministeera Tuniziyaa aangoorraa fonqolchamaniiti kan isaan jiranii kunis immoo sababa jedhamee kan yaadame qaala'insa jireenyaatii fi weerara koronaa vaayirasii ittisuu dadhabuu mootummaatti jedhamee jira jechuudha. Kufaatiin diinagdee keessaayyuu Tuniziyaa keessatti ture waan jabduudha. Biyyoota waggoota 10 hokkorri keessatti turedha. Hokkorri gaafa jabaatu gaafa nageenyi hin jirre gaafa gandi hundi bu'aa ta'e ikoonomiin biyyattii hin laaffataa namoonni gara gabaatti waa fidanii gurgurachuudhaaf qusatu bor maaltu dhalata jechuudhaan waan qaban manatti maffatu gurguratuu dhiisu. Akkanuma immoo gabayaan giddugaleessa biyyattii akkaataa seera diinagdee addunyaatiin hoogganamuu keessaa gadi ba'aa deema. Namoonni waan barbaadan waan bargaatii barbaadanitti gurguratu. Biyya waraanni keessa jiru keessatti biyya lolli keessa jiru keessatti kan qabu fakkeenyaaf ati amma kuntaala tokko guutuu ta'ee fi mana qabda taanaan warri kuntaala tokko yoo miti kokkobbee tokko waan saffaratu dhabee jiru waan ati jetteen sirraa bitee nyaata. Maallaqni gatiin qabu. Maallaqni fuutee afaan keettee nyaattu warri maallaqa qaban gadi baasanii hanga barbaadanii bitatan waan ta'eef hiyyeeyyooti immoo rakkataa deeman warri afaan boolaarra jiran immoo sirumatti gara boolaatti gadi darba waan ta'eef lammiileen biyyattii waan akkana kanarratti mufatan. Fakkeenyaaf Haakiim Mecheechiin dhimmi kun dhimma weerara COVID-19 mootummaan biyyattii haalaan ittisuu dadhabuu ta'uu mala jechuudhaan ministeera fayyaa biyyattii aangoorraa kaasanii turan ministeera muummicha Kaayisar Raayyuu hafaan jirre. Sarrammoo isaaniiyyuu aangoorraa ari'amaniiti kan isaan jiranii. Pirezidaantii KC Saayid ammoo waan silaa ministeerri muummee hojjetuu qaban ani nuyi hojjedhaa bakka isaanii anatu bu'ee jira waan hojjetamuu qabuun hojjedha akkuma pirezidaantii biyyattiitti ta'ee garuu waan ministeerri muummee silaa hojjetuu qabuun hojjedha jechuudhaan aangoo isaanii irra fudhatanii ari'aniiti kan isaan jiranii. Kanas immoo mormitoota walii wal ta'uudhaan waan qindeessanis ni fakkaata. Haa ta'uti garuu dhangala'uu dhiigaaf sababa akka ta'e mootummaa Tuniziyaa duraa jechuudhaan isaa keessan kaasaa taasisan keessatti tuqaniiti kan isaan jiranii. Haa ta'uti garuu
garuu dhimmi okkoraa dhimma biraa dhimma weeraraa dhimma qaala'insa jireenyaati dhangala'uu dhiigaa sababa ta'uu kan jedhu immoo pirezidaantiin haaraan aangoo biyyattii itti sigigaataatii jiran kun pirezidaantummaallee qabatanii ministeera muummeellee ta'anii itti fufuu warri barbaadan kun immoo waan fiduuf deeman qabanii ammas keessatti kan yaadamuu qabu Tuniziyaa keessatti wanni guddoon barnoota addunyaatiif ta'e namichi sun biyya kana keessatti sirni dimookiraasii dhabamuu fi mootummaan biyyattii lammiilee biyyattii seeraan hoogganuu dhabuun isaan cunqursaalee adda addaa akkamitti akka ibsateedha amma addunyaa irratti kan isaan beekamtii argatan namichi beenzila ofitti naqee of gube sun ofii isaatiif bilisummaan jiraachuu fi miti warri hafan haa jiraatan jedheeti kan of gube addunyaan immoo barnoota guddaa irraa argatte gama biraatiin immoo lammiileen Tunizii jechuudha baanii warri Tuniziyaa magaalaa Tunizii keessatti haga waajjira paartii biyya hoogganuu seenanii caccabsuutti yeroo seenanitti kutannoon isaan sirna barbaadaniif qaban guddaa akka ta'e kan addunyaan irraa baratuu dandeettudha. Kanas ta'e san amma ministeerri muummee biyyattii Haakim Meechechiin aangoorra ari'amaniiti kan isaan jiran bakka isaaniitti kan hojjetaa jiran immoo Saayididha. Odeeffannoo keenya kan guyyaa har'aatiif qopheeffannee fixannee waan jiru fakkaata wanni si bira jiru yoo jiraatetti dabalitti daawwattoota keenyatti nagaanudha. Kan jirullee homtuu hin jiru amma fixanneeti kan inni jiru yeroon keessanis gaheetii jira nuun jechaati jira. Egaa kana yoo jennee odeeffannoo keenya biraatiin ammoo waan haaraan akka jiru yoo ta'e waayillan keenya qabatanii kan dhiyaatan ta'a gama keenya nagaadhaan mannee gargar ba'uu qofa kan nuuf jechuudha waan gaarii daawwattoota keenya biraan geenyerra jenneeti kan abdannu. Daawwattoota keenyatti nagaanudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtii nuti haga ammaatti isinii waliin taasisaatii turre kana fakkaata odeeffannoo keenya ka biyya keessaa dhimma COVID-19 irratti fuulleeffatee biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa jechuudha beekamtii kenneeti kan inni jiru caasaalee isaa gubbaadhaa haga gadiitti jiraniif akkasumas qaamota miti mootummaatii fi dhaabbilee barnoota olaanoo ta'aniitiif sirna beekamtii kennuu gaggeesseeti jira kanaanis ammoo biyya alaatti ce'uudhaanis dhimma Tuniziyaa kan fuulleeffateetiif dhimma biroo irratti illee waa hedduu kaasnee isin biraan gaati kan turre odeeffannoo keenya kan yeroo kana qindeessinee bifa kana fakkaatuun kan isin biraan gaati turre Alalisaa Alamuuti waayillikoo Borumashii akkasuma gama ogummaa teeknikaatii fi gama ogummaa kaameraatiin immoo Lammii Solomoon nu faana ture qophiileen FIB kanneen biroon itti fufuu daawwadhaa isiniin jechaa gama keenya nagaatti.